أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أبا بروكيسة رب هنا إن شاء الله كوني برنوتا كينيا Kitaaba tajwiidaa Miftaahu Tajwiid sanarra jirra. Waahee sifaataarra jirra. Boqonnaan nuti irra jirru waahee mata duree sifaataati. Sifti laazimni yeroo hunda harfii irraa lazzamtee irraa hin baane sifa meeqa jenne? Sifa 18 jenne. Sifa 18 eega jenne, sifti 18 sanuu tokko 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 tokkotti barantuu teenya. Kanaaf kaleessa maal qaraane? Jahrii qaraane isa duraarraa jechuudha. Jahriin maal jenne? Akka seerluga afaan Arabaatti i'laana jenne. Isxilaahatti hoo maal jenneen? Yeroo sagalee qubee qaraanu, yeroo qubee tokko qaraanu hafuurri sagaleedhaa wajjiniin qabamuudha. Maaliif sagaleeniif hafuurri qabama jennaan, qubeen jahrii qabu makhraja isaa bakka irraa bahu sanarratti jabeenyaan achirratti hirkata waan ta'eefi, achirratti hirkatee harfiidhaaf karaa gadi hin dhiisu. Sii galee? Harfiidhaaf karaa gadi hin dhiisu jechuudha. Tiraafika jabaa ta'eetuma taa'a jechuudha makhraja isaa sanarratti. Kanaaf liquwwati al-i'timaadi alaa makhrajihi, bakka sana qabatee waan taa'uuf hafuurri dhufus dabarfachuu hin danda'u waan inni bakka sana qabatee jiruufi jechuudha. Sii galee? Jahrii jechuun akkas jenne, qubeen isaa 19 jenne. Haaya, har'a immoo kam qarannu? Su'aal, gaafiidha. Mal hamsu, maali hamsii jechuuni? Hamsii fi jahriin faallaa waliiti. Jahriin hafuura qabuudha. Hamsiin hafuurri yaa'uudha. Faallaa waliiti. Su'aal, gaafiidha. Mal hamsu, hamsii jechuun maali? Wa kam huruufuhu, qubeen hamsiidhaa hoo meeqa? Jawaab, deebisa. Huwa, hamsi jechuun, lughatan, akka seerluga afaan Arabiffaatti, al-khafaa'u, hasaassi, hasaassi, yookaa dhokatu, al-khafaa, dhokatuudha. Wasxilaahan, akka seerluga afaan Arabaatti immoo, jaryaanu nafas. Jahrii jechuun mul'atuu jennee miti. Hamsi jechuun immoo hoo khafaa, dhokatuu jechuu. Faallaa waliiti gaanga gaafa jennu kanaaf akkas. Wasxilaahan, akka seera lugaa afaan akka seera tajwiidaatti immoo hamsi jechuun jaryaanun nafasi, hafuurri yaa'u, inda nutqi bil harfi, wayta qubee tokko dubbannu hafuurri keenya yaa'uudha. Fakkeenyaaf ah haa yeroo jennu ah hafuurri yaa'ee jira. Fakkeenyaaf immoo ba gaafa jennu ba ah sukuun irra nannee ilaalla. Ah hafuurri yaa'u jira. Qubee jaharii qabu immoo fakkeenyaaf ab sigalee qabame, sagaleenis qabame, hafuurrinis qabame, yaa'uun qabu hamza irratti a a ab ab aj qabamee jira. Jaariidha sun. Fakkeenyaaf hamsiin immoo jaryaana nafas, hafuurri yaa'u jenne, inda nutqi bil harfi, yeroo qubee tokko dubbannu hafuurri keenya yaa'uudha jenne. Akkam goone ilaalla? Fakkeenyaaf yaa'u yaa'u dhiisuu isaa aliifa, qubee sifa hamsii qabu aliifa irra nannee ilaalla. Fakkeenyaaf ah ah af ah af ash os as at hafuurri yaa'uudha. Maaliif hafuurri yaa'e jennaan, lidu'fi al-i'timaadi, hirkannaan isaa waan laafteef, hirkootu duraa laafte, alaa makhraji, makhraja isaa irratti hirkatuu waan laafeefi dhufee hafuurri makhraja isaa irraa dabina duraa jedhee fudhatee baha jechuudha. Sigalee ah ah qabuu hin dandeenyu, haa makhraja isaa sanarratti gab goonii qabuu hin dandeenyu. Fakkeenyaaf ab baa yeroo qabnu, ab jahrii ab qabnee miti, haawoo qabuuf ni danda'a, makhraja isaa irratti hirkachuu hin danda'u. Ah ah qabuu hin dandeessu gonkumaa. Ah Ash, akh, as hin dandeessu. Gonkuma hin dandeessu. Kanaaf وحروفه عشرة لضعف الاعتماد على مخرجه fi لقوة الاعتماد على مخرجه jechuun akka kana. Namni akkanatti hin galleef hin jira yoon akkana addaa baase. Orommoon aan galla hin jedhina. Gizee saddeeti 800 irra naqadha irra deddeebi'aati. Waxuruufuhu ashratun qubeen isaa 10. Yajmacuhaa walitti sii qaba. Fahathahu shakhsun sakata jecha jedhutu walitti sii qaba. Kana. Oloofi. Su'aal gaafii gaafii lammaffaa. Ma shidda? Shidda jechuun maali? Wa kam huruufuhaa? Harfiin isii hoo meeqa? Jawaab, Hiya, shiddaan, lughatan, akka seerluga afaan Arabiffaatti, al-quwwa, humna, jabeenya, abbaa irree jechuu, jabeenya, irree qabaatu, humna qabaatuudha jechuudha. Sii galee? Shiddaa jechuun jabeenya jechuudha. Wasxilaahan, akka seera tajwiidaatti immoo, Inhibaasu jariyaani sawt, yaa'insi sagalee qabamu, inda nutqi bilharf, yeroo qubee tokko sifa qubee sifa shiddaa qabu dubbannutti yaa'insi sagalee qabamu. Maaliif yaa'insi sagalee qabaate? Maaliif qabame yaa'insi sagaleedha? Fakkeenyaaf jiinii miti aj aj ad aq maaliif sagaleen qabame? Likamaali waan guutuu ta'eef. Quwwatul i'timaadi jabeenyi hirkatuu isaadhaa waan guutuu ta'eef. Alaa makhrajii makhraja isaa irratti jabeenyi hirkatuu isaadhaa makhraja isaa irratti jabeenyi hirkatuu isaa waan guutuu ta'eef. Fakkeenyaaf aj ad aq qabamee jira sagaleen. Waa tokko wanni yaa'insa sagalee tokko hin jiru jechuudha. Sagalee yeroo achi qubeen sagaleen deemaa dhufee deemaa dhufee ab hidhii lamaan gidduu yeroo gahu ab gaafa jiru tiraafikni qabee jira. Ab ab sagaleen koo fiigaa fiigaa dhufa akka yeroo fakkeenyaaf taafaanan baha jedhee achi utaalaa dhufa. Yeroo inni dhufe immoo maal jedha hidhiin lamaan xirra iqabbalin jedha karaan hin dabarsu. Akkas jedha. Wa huruufuhaa thamaaniyatun qubeen isii sagali. Yaa saddeet astaghfirullah. Qubeen sifa shiddaadhaa saddeet yajmacuhaa walitti sii qabata. Ajid qaxin bakat jecha jedhutu walitti sii qabata. Jaariidha wal fokkaata hoo akkamii jedhuun mala kaamil fakkeenyaaf kaamil gaalii. Jaariinii fi wanti wal qabatu akkami jennaan kan jaarii jenne afuurri qabamuu irra dubbanna. Sii galee? Ahaa. Yeroo sana hoo waa wahii dubbatee jira jaarii irratti abbaan kitaabaa. Inhibaasu jariyaani nafasi ma'a sawti jedhe. Silaa dubbatuu hin qabu sawtii. Sawtiin kan shiddaa ture. Ashaqeetuma woo ibsuudhaaf dubbatellee nuti shiddaas kophumatti dubbanna. Ajila qaxin bakat sifa jedhutu walitti sii qabata jechuudha. Kanaaf sadi guunna. Su'aal gaafii man rakhaawatu rakhaawaan maali? Wa kam huruufuhaa qubeen sii maal meeqa? Shiddaa fi rakhaawaan garagara. Shiddaan sagaleen ni qabama. Qat godhamee qabama sagaleen. Rakhaawaan hoo sagaleen ni yaa'a. Sagaleen ni yaa'a. Sagaleen ni yaa'a jechuudha. Fakkeenyaaf ah ah sagaleenis yaa'uu jira. Sagaleenii fi qubeenis wajjin yaa'u jira jechuudha. Aj gaafa jennu sagaleen keenya qabamuu jira. Shiddaa fi rakhaawwan waa'ee sagalee qorata. Hamsii fi jahriin waa'ee afuuraa qabata, qorata. Akkanatti hubadhaa. Walaa fakkaatu malee waan garagaraa qorata. Sifuma ta'ee waan garagaraa qorata. Jawaab deebisaa. Hiya rakhaawaa jechuun luqatan akka seerluga afaan Arabaatti yoo fudhanne alliinu laafina. Rakhaawaa jechuun akka seerluga afaan Oromootti yoo fudhanne laafina jechuudhum. Afaan keenyas maal? Wasxilaahan akka seera tajwiidaatti immoo jariyaanu sawti sagaleen yaa'u faallaa shiddaati. Ma'al harfi qubee wajjin sagaleen bahu. Lidu'fi lidu'fi Lidacfi, lidii, liducfi, lidacfi. Liducfi al-i'timaadi. Hirkatuun hirkoon waan laafteef alaa makhraji makhraja isaa irratti hirkatuun waan laafeef. Wa huruufuhaa sitta. Qubeen isii jaha. Sittata ashara 16 abbo yajmu'a walitti sii qabata. Khus khuz ghatha hadhi qad hadha qad qaddin qadda shawsin zayya saahin jecha jedhutu walitti sii qabata. Jecha kanatu walitti sii qabata qubee 16. Qubee maalii baranne? Hamsiis baranne, maal maal akka ta'e qixa sirriitti, shiddaas maal maal akka ta'e baranne, rakhaawaas maal maal akka ta'e baranne. Kan isinirraa hafu maaliree? Sammuutti qabachuu qofa. Yeroo maali maali jedhame waraqaarra ilaalanii baasuun hin ta'u jechuudha. Haadhaa wa salli Allahumma wa sallim wa baarik alaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi.